warra gorsoti deebiinaaf dhaboo ta'uu kan qe'eesaa dhiisee salphaa ormaa bahu warra ristii diinaa deebisuuf bobbahu kan dallaha ta'ee wareegaaf qophaa'u warra roorroo diinaa kan kalee dagatu waardiyyaan addunyaa kan dhaqee dhaabbatu oromoon qonna beeka qotee dilbii galfata akkasitti beeka horee dhibba ilmata funaana hin beeku waan isaatiin ijoollee kan maqaan yakka warra waaleeffatu kan shantama argannaan arbaa gurguratu kan tikfatuun beenne qonnallee qotatu yaadanii fi herreen isaa wama namaa hatu hin tissu hin daldalu hin qotu arabatu hayyoof hayyoon isaa uummatuma saamu kanatu nu jeeqee maqaa sabaa yakka warra sobaan jiraatu kan hin qabne bakkee warra garaa guddannaan bilisummaa seenu hawwama butuu karaa hunda jira ergaa bakkaan gahuuf kan of kennu lubbuu kiyyibas ta'u hanna warra sodaan cubbuu ergamtoota diinaa kan barre dambullee deemaa ganda keessaa daraanullee maqaa addaa qaba moggaasa bulchuun warra qawwee hidhatee naasiif turii hungaraan nyaatu yoo dhaqes gondorii achumattaa hafu asumatti hin deebihin rasaasni isa lole akka lafamu garuu qeerroon keenya kan sabni abdatu diina jidduu dhaqee daboo hin dhaabbatu saba isaatiif isa tokkummaan dhaabbatee rasaasaa fi dambiin isaa guuttatee waan kaleessa taane ta'an irraanfatu saba isaatiif malee diina warra gumaaf buusaa hin laafu kan qe'ee nu dhufe abbaa fedhatus ofirraa qolata naafxinyaa ta'us tigiree daboo hin kadhatu ofumaa lola kanaa achi immoo qeerroon abdii sabaa tasa kaaba dhugaa sabaaf malee garaa isaatiin dhufee dhugaarraa hin maqu warra dubbiin galuuf gabaaba maggahaa kan ka'ee nu dhufe qeerroon gugsee dhaha nagahaan naaf turaa akkanuman jedha daangaa keenya eegaa karaa maraa hidha fayyaa ta'a oboo jabeessa